Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko amiin. Maqaa Abbaa maqaa Ilmaa maqaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko amiin. Maqaa Abbaa maqaa Ilmaa maqaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko amiin. Jaalatamtoota kabajamtoota maatii Waaqayyoo Kiristoosiin kiristaanaa amanamtoota Hafuura Qulqulluutiin namoota hafuura kan jedhamtan maatiin Kiristoos kan biyya alaas kan biyya keessan jirtan abbootiin haadholiin obboleeyyan hafuuraa hundi keessaniyyuu nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam isaa kana geessanii amiin. Waaqayyo abbaan keenya uumaan bara baraa jiraataan bara baraa inni eegeetis yeroo nu ga'e maqaan isaa kan kabajame kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaa yuutuubii keenyaaf haaraa kan taatan sabskiraayib sheer laayik gochuudhaan miseensa keenya akka taatan kan miseensa taatan immoo laayik gochuun sheer gochuun yuutuubii keenya akka nuuf guddistanii tolee gorsaa gabaabduu kan jedhu obboleettiin keessan anna dhabduu cuubbamtuu kan hin ta'e Walaayittaa Sillaasee barreeffama gabaabduu gorsa xiqqoo kan of keessaa qabdu qabadhee isin gidduutti argamee jira. Akka xumura qophii kootti akka nu wajjin turtan maqaa Waaqayyoo isin gaafadha. Hojii ofiitiin milkaa'uu jedha. Hojii ofiitti milkaa'uu. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko amiin. Hojii ofiitti milkaa'uu. Akkamittiin hojii ofiitti milkoofna laa? Qarshii qabaachuuf hojjechuun dirqama hojjechuuf ammoo dandeettiif tooftaan barbaachisaadha. Obboleettii koo atis obboleessa koo hojii tokko hojjechuuf tooftaalee barbaachisa. Isaan keessaatii mee qabxii 10 waliin haa ilaallu. Tokkoffaa icciitii itti nama waliin hojjettu malee icciitii hojii keetii gonkumaa namaaf hin himin. Lammaffaa waan si harkaa hin geenye abdattee hin gammadin yoo dhabdee hin miidhamta waan ta'eef. Qabxii sadaffaa hojii gosa tokko qofa hojjechuun bakka yaadde hin geessu waan dandeessuu hunda hojjedhu. Qabxii arfaffaa waan xiqqoo hojjetteen mul'achuuf hin ariifatin hojiin kee iyyuu si mul'isaati. Qabxii arfaffaa. Qabxii shanaffaa waan dura hojii kee yoo siif hin milkoofne isa yaaddee of hin jeeqin sababa kufaatii keetii sana irraa baradhu malee. Qabxii ja'affaa yoo dandeesse nama gaggaarii malee maallaqa liqeessuu hin heddummeessin. Maallaqa kees dhabdee nama sanas ni dhabda waan ta'eef. Qabxii torbaffaa waan hojjettu hundaa irratti nama fakkeenya godhattu qabaadhu. Akka isaa akka ishee ta'uuf osoo hin taane akka ishee akka isa caaltuuf hojjedhu malee. Qabxii 8ffaa waan guddaa boruu hojjettu laaltee xiqqoo har'aa hin tuffatin yookiin hin balleessin. Maaliif seete xiqqoon kun guddaa sana bira ga'uuf riqicha cimsaati waan ta'eef. Qabxii 9ffaa waan hojjechuuf yaadde dursitee hin odeessin. Namni qabeenyaan si caalu suma irraa dhagahee si dursuu danda'aati waan ta'eef. Yoo dandeesse abbaa ogummaa waan tokko ta'uuf yaali maal?
yaali maaliif seete? Ogummaan akka qarshii miti. Argattee kaattee hin dhabduuti. Kaayyoon kee yoo galma siif ga'e of qofaaf hin jiraatiin lammii keef waan gochuu dandeessu hunda godhiif. Maaliif seete? Dandeettii osoo qabduu kan carraa dhabetu jira, karaa itti agarsiisi. Maallaqa osoo qabduu kan nama hiriyaa dhabetu jira, amanamiif. Waan hunda hojjechuu osoo danda'uu kan roorroon itti heddummattetu jira, waan ta'eef siif jira jedhii amantummaa kee mul'isiif. Maal hubatteera? Buddeena ati nyaachuu hin feene namoota beela'aniif buddeena isaaniitti, uffata ati shaanxaa saanduqa keessa keessee dhiistee jirtu warra qullaa ta'aniif, uffata isaaniitiin kopheewwan ati hin kaawwanne warra miila duwwaa deemaniif kophee isaaniiti. Maallaqati kazaana yookaan shaanxaadhaan keessatti itti cuftettu maallaqa warra hiyyeessaati. Hojiiwwan gaarii ati hin raawwanne hunduu gochaa jal'aa ati taasistuudha. Hiyyeessi tokko jabeessee osoo si kadhatu maal na dhibdee yommuu bira dabartu, waan yommuu osoo ati jabeessitee Waaqayyoon kadhattu inni immoo si dhiisee deema. Sitti dhagahamuu itti yaadi. Kiristoosin hiyyeessota balbala mana kiristaanaa jalatti kufanii kadhatan keessatti yoo hin argine ol seentee xoofoo teessoo ulfinaa irra jiru irratti hin argattu. Obboleessi kee qullaa isaa taa'ee boo'aa jira, ati garuu afaa miidhagaa kam akka filattu kan uffattu rakkattee dhabdeetta. Egaa yaa obboleettii koo, atis yaa obboleessa koo, gorsa gabaabduu kanarraa waan xiqqoo hubattan jedhee yaada. Anis waan irraa baradheef obboleeyyan koof dabarsuu waan hin barbaadeef qophii kanaaf dhiyeessinii dhufe. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Bakka daddarbii bakka caccabsetti dhiifaman isiniin jedha. Kakaasee kana jalqabsiisee kana xuursisee Waaqayyo Gooftaaf galanni, Ilmaaf, Abbaaf, Ilmaaf, Hafuura Qulqulluuf baraa gabaraatti. Ameen. Nuuf haa ta'u, nuuf haa raawwatamu.